ሰላም ረሱል ሰላም አሰላም አሰላም ነቢ ሰላም ረሱል ሰላም አሰላም አሰላም ነቢ ሰላም ረሱል ሰላም። Assalaamu alaikum, ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota waan koshoo jirraa jirtuu, bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu. Biyya keessas biyya alaas warreen jirtan hundi keessan hordoftoota kiyya, Iid Mubaarak isiniin jedheeraa. Kan baranaan nu ga'ee bara dhuftus nagaan waliin nu haa gahu isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, akkuma beekamu kabadee jira. Baduu kiyyaaf dhiifama naaf godhaa. Ani busydha, bakka yaa'u ijoollee faana baay'een dadhabaa, kophummaan hin jira, biyyaan baatii namni isin gargaaru hin jiru. Bakka waan akkas akkasiif badee jira. Dhiifama naaf godhaa. Ijoolleen hedduun illee bagattiin si ga'ee, maal taatee badde immoo, waan koo maalii, simbirroo masqalaa nutti taatee naan jechaa jirtanii, dhugaa keessanii. Ani yaadee miti kan badu, akkuma tasaa badaa hin deebi'asii. Egaa ayyaanni isin bira maal fakkaataa ture? Ana bira hedduu bareedaa, hedduu namatti tola. Yaa guyyaa ayyaanaallee viidiyoo isiniif maruu hin dandeenye, maaliif iyyuu keessummoota qabaa, keessummoota kiyya gaggeessaa, waan akkasiiti. Namni baay'een immoo viidiyoo keessas galuu hin barbaadu, kanaafidha naaf hin mijanne. Kanuma kanaaf bade malee isin dagadhee miti. Inshaallah ammarraa gaa isiniif deebinaa jedhee abdii qaba. Abbaa sabkeebar wajjin isiniif deebinaa, sabkuun illee ni jira, hundi keenya iyyuu ni jirra, isin bohaarsinaa akkuma durii keenyaa jedheen abdadha gara fuulduraatti jechuudha. Nu ka jenne osoo hin taane egaa kan Rabbiin jedhee haa ta'u, inshaallah. Nu waa hundaafuu qophiidha jennaa, egaa kan immoo xumuru Rabbidha isiniin jedha. Haa habibi, hin booda. Innaa akkasidha hordoftoota keenya, faa zanaa jennee jirra. Gaa har'a iida guyyaa arfaffaati. Yaa'u iidni gaafa sanbata guddaa ture mitiire, yaa'u har'i immoo roobiidha. Iida guyyaa arfaffaa fataa jennee jirra. Akka naannoo kanaatti iida sirriitti kabaja warri biyya kanaa, aga torbee 2 aga guyyaa 10 sirriitti kabajatu. Yemen keessatti jechuudha, biyya biraallee hin beeku. Nullee akka humna keenyaa kabajannaa, alas baariyyee alas baanee hin beeknu. Yaa'u ala yoo baane egaa viidiyoo isiniif maruu dandeenya. Yaa'u yeroo keenya baay'ee, ani yeroo kiyya baay'ee manuma keessatti dabarsaa ijoollee kiyya wajjiniini. Daa'ima qabadhee baay'ee gad ba'uun xiqqoo natti hin tolu. Ka kanarraan hafe immoo ho'e hedduu jira biyya kana keessa. Yaanii Yemen dura hogguu beeknu akkuma biyya keenyaa sanadha, akka Itoophiyaa jechuudha, baay'ee hin ho'itu, jiddu galeettiidha. Barana garuu baay'ee ho'i dabalaadha. Ana qofatti haa ta'u nama hundatti garuu hin beekne, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Egaa kunoo iidni akkas na miidhagsee akkas narraa bareedee jira isiniin jedha. Qashtii ta'ee jira, dumbushee galaa ta'ee jira isiniin jedha hundaafiyyuu. Namni yoo na jajuu baate ofiif of jaja jedheetuma ka baay'ee of hin jajiin immoo akkanaan hin jenne. Akkuma isin bohaartaniifidha isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa, maal keessa jirta, waan koo, haalli mana keetii hoo akkamii warreen naan jettan, dhugaa gammachuu guddaan qaba, waan takka hin jiru, fayyaatu jira. Cufi baabaa, maal siin jedhe? Innaa gammachuu qabnaa, nagaa qabnaa, agammaa Rabbiin haa galatu. Akka Rabbiituma jirraa, akka namaaf osoo taateemmaa hin jirru tureeyyuu. Hordoftoota keenya, waa hundayyuu ka namarra Rabbumatti dhiifatanii jiraatutu caala. Nama abdatus miti, namas amanatus miti, amanatuun Rabbuma ofiiti. Kanaafuu numa jirraa isiniin jedha hordoftoota keenya. Akkuma beekamu kaafuu ani buna kiyya dhaabaa jira. Bunuma dhaabuu jaallattaa naan jettan, yoona maal godhata, bunni aadaa keenya. Biyyatti illee akkuma beekamu namni yoo dhufe waa taa waa nyaadha namaan hin jedhu, warri biyya taa'e buna isinii dhaabaa namaan jedhu. Kanaaf anillee buna jaalladha. Kanumaafuu ga iidni kana fakkaata. Na obboleeyyan kiyyaa mana hambaa keessatti dabarsitanis waggaadhaan waggaan namatti deebite baay'ee yaani nama dhagahama. Homaa jechuun miti, Rabbiin biyya keessanii isin haa ga'u. Yaada muraada keessanis isiniif haa guutu. Rabbi jireenya keessan hunda isiniif haa qajeelchuu isiniin jedha. Isinitti hin dhagahamini. Hundi keenya akkasumadha yaa maatiif jennee biyyaa baane. Ofii immoo bultii horannee as jirra. Kanaafiyyuu namni iddoo yaade sana qofa osoo hin ta'in iddoo yaadinittis waan argamuuf yeroo tokko tokko Rabbi fayyaa bichaa isiniif haa kennu. Isinitti hin dhagahamin. Ni darbaa. Hundi keenya dhugaa waan baay'ee dabarsinee as geenye. Isinillee egaa akkuma keenya kana hobsaa waan hunda hobsa horadhaatii hobsaan dabarsaa. Rabbiin yaadaaf muraada keessan isiniif haa guutu isiniin jedha. Dhugaa namatti dhaga'ama yeroo hunda namni waggaa kanan galaa waggaa dhuftuun galaa. Isuma jennu hundi keenya iyyuu kunoo asitti hafnee biyya ambaa. Hordoftoota keenya ogguu baanuu dalagumaaf baanee Rabbiin egaa hiree namaa immoo gisee tokko tokko akka tokko tokko godha. Asitti hafnee jirra. Isinillee biyya ambaatti naftanii inshaallah abdii qabaa. Har'a galaa boru galaa namaan guutu waan hundaafuu Rabbiin egaa isatu ammoo guyyaan kun gaheera jedhee kan biyya keessaniin siin ga'u isadha. Baay'ee hin dhiphatiina aga dandeessan maallaqa keessan qabadhaa hojii keessan qofa hordofadhaa. Maatii keessanis gargaaraa garuu maatii immoo hogguu gargaartan ofillee yaadataadha. Gizee kana keessa namni takka amanamu hin jiru obboleessi jaarsi. Bakka maal jedhee isiniif himaa haadhallee taatu haati kun yoo ijoolleen kaan mana jiraattee nuu kennisiif deebisnaa waan akkasii maallaqni obboleeyyan keenya hedduu qisaasa'aa jira. Kanaafiyyuu Rabbiin itti isiniif haa guutu hir'ina keessan isiniin jedha. Har'a gaanii yaadee osoo hin taane akkasumaa fi isin bohaarsuu fi inshaallah akkuma isiniin jedhee yeroo gabaabaa keessatti hundi keenya isiniif deebina isiniin jedha galatoomaa. Buna immoo kan waliin dhugnu ta'a inshaallah agasiif turtii gaarii. Hello guys, welcome to my YouTube channel. ብዬ ዋሴኖት ብዬ እውነቴ ብዬ ነብዬ ተከተልኩት እኔ ሳንቱን ብዬ ነብዬ ነብዬ ተከተልኩት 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 እስኪ በምሕረት በደጉ ዓይንህ ተመልከተናላ ጌታዬ እባክህ ሰላት ሰለዋት ሰላት ሰለዋት ሰላት ሰለዋት ረቢ አማን ያ ረቢ አማን ያ ረቢ አማን ያ ረቢ አማን ጌታዬ ስማ ያ ረቢ አማን ቀዳዳው በዝቶ የቤታችን ነፋሱ ገባ ከጓዳችን ያ ረቢ አማን ያ ረቢ አማን መዋደዳችን ይሁን በዲኑ ሌላም አትዩ በቁርአን ጽኑ ያ ረቢ አማን ያ ረቢ አማን ይህን ተመልከት በስቶ ጭካኔያችን።